أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، وبلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكم جرتني نجيني ربي سبحانه وتعالى سنها لكبو جتشا كوني سجنتا تني سجنتا وبلما إسلامات وبلما إسلاما وجلال الجراء وبلما جايا لا إله إلا الله محمد رسول الله جو جلتي أمنتي تنك أبتشونان وبلما أركتنين صدركان إسيهو مالكتاتي مال رتكتك أبنوفي akkasuma immoo ulaagaan isii maal akka taate wajjin laalu jirru obboleeyyan kiyya. Sagantaa guyyaa har'aan tanaa keessattis wanni wajjin laallu wantoota wasaa'ilu tacmiiq, wantoota gartee obbolummaa islaamaa kanaa nu jidduutti cimsan. Obbolummaa islaamaa tana waan cimsutu qabdi, waan isii diigaa qabdi. Obbolummaa islaamaa maaltu nu jidduu cimsa hoo? Eega Rabbi jecha wal jaalanne maaltu obbolummaa teenya nu jidduu cimsa obboleeyyan kiyya? Akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nu barsiisetti wanni obbolummaa teenya nu jidduutti cimsu kan duraa namni tokko hogganii fi nama tokko Rabbi jecha jaalate obboleessa isaa san itti himuu akka Rabbi jecha isa jaalatu. إذا أحب الرجل أخاه فليخبره. تكون خيسن hogganii fi obboleessa خيسن kan islaamaa Rabbi jecha jaalatan itti himaa jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko hadiisa biraa keessatti hadiisa sahiiha nabii bira taa'ee sahaabtichi sahaabaa dabru tokko dubbate, ebaluu kana bar nin jaaladhaa jeen. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti garagaree gurbaa kanatti himtee jirta akka jaalattuun jeen. Lakki yaa Rasuulallah itti himni jennaan, qum fa akhbirhu, ka'iitii itti himi jeen, ani Rabbiif jechaan si jaaladha je'iitii itti himi jeen. Hogganii fi obboleessi isaatiin namni tokko akkana jee, obboleessi isaa sunillee gartee tokkoffaa gammachuutu itti dhagahama. Salaamata sadri isaa qabaata. Khaysi isaa isaaf bal'ataa jechuudha. Nama dhufee Rabbi jecha siin jaaladha jee tokko yoonii fi aararraa qabaattillee aara san dhiistaaf. Yoonii fi hamtuutti yaadu jiraattillee hamtuu san si keessaa dhiqaa jechuudha. Salaamata sadri. Qomtiti akka bal'attu akka nagee keessi keenya walii nagee ta'uu nu godha jechuudha kan duraa. Kan lammaffaa namni sunillee akka si jaalatu si godha san booda itti himuun kun faayidaa qaba jechuudha. Wantoota obbolummaa islaamaa gadi jabeessan keessaa jabaan guddaan tokko walitti himuu akka Rabbiif jecha subhaanahu wa ta'aalaa wal jaalannu jechuudha. Kan lammaffaadhaa obboleessa kee ka Rabbiif jecha subhaanahu wa ta'aalaa waliin amantii tokko qabdan ka Rabbi jecha jaalattu kanarraa du'aa'ii naa godhii jechuuni du'aa isarra barbaadu. Akkasuma immoo ati isaaf du'aa'ii godhuudha isa boodatti. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi illaa qaala almaliku walaka bimithlihi. Namni muslimaa tokko obboleessa isaa muslimaa tokkoof isa boodaa du'aa'ii hin godhu yoonii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaadhaan isaaf deebise malee malaayikaatu isaan ja'a walaka bimithlihi, waan obboleessa keetiif kadhatte kana atilleen akkadhu malaayikaan isaan jettu malee hin taane. Allahu akbar. Karaalee du'aa'iin ittiin qeebalamu keessaa guddaan tokko kan namni hedduun hin beekne du'aa'ii malaayikaan akkasii gootu godhu jechuudha. Arraan tan obboleessa kee kan muslimaa tokkoof rakkootti jira, hamtuutu harkaa qabaa, haajaa takka qabaa gizee beekte isa booda osoo inni suquba hin qabaanne harka kee ol fuutee Rabbii kee hogga kadhatteef malaayikaan siifillee haa taatu siin jetti. Arraan tana nuti Sababa adda addaatiin dilii ati hojjetteen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala du'aa'iitii waan du'aa'ii macasiyaa gartee akka du'aa'ii namarraa hin qeebalamne waan nama godhu ka ati dalayde jiraachuun mala. Sababa saniif Rabbiin du'aa'ii tee qeebaluu dhabuun mala yoo lubbuu teetii goote. Immoo hoggoo obboleessa keetiif gootu malaayikaa sii deebisa. Malaayikaan alladhiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Malaayikaa jechuun immoo Rabbitti dilaahuu waan ja'an irraa qulqullu. Isaan qaalii Rabbii malee Rabbitti dilaahuu hin beekan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala malaayikaa collee tanaan du'aa'iin akka isinii deebitu godhu malee hin taane namni tokko hoggoo obboleessaatiif isa boodaa du'aa'ii godhe jechuudha. Wantoota obbolummaa Islaamaa gadi jabeessan irraa. Arraan tana namoota isaa malee ta obboleessa isaa gizee dagachaa dhufe. Gaafa namni obbolummaa Islaamaa tana laaffisaa dhufe, haada jabaa iimaanaa guddaa keessaa amantii Islaamaa keessatti haada obbolummaa kana ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gaafa haada jabaa kana lakkifne caayaa tana jalatti qalbiin teenya takka ta'uu dadhabne, wal arkachuu dadhabne, arraan tana Rabbillee arkachuu dadhabne. Rabbii biraa furmaatas silaanii arkanna ture. Rabbiin gartee warra obbolummaa Islaamaa tana gad dhaabee Rabbii biraa tumsaa fi soora isaa warra arkatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Akkasuma immoo namni muslimaa tokko wantoota obbolummaa Islaamaa nama jidduutti cimsan irraa isaaf seequ. Hogga isa qunnamte isaaf seequ. Isa boodatti illee nagee isaa kan obboleessa keetiif. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ما من مسلمان يلتقيان فيتصافحا إلا غفر لهما قبل أن يفترقا. الله أكبر. Obboleeyyan Islaamaa tokko wal arkanii wal hin ziyaaranii jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Walii seeqanii gammachuudhaan wal hin ziyaaran. Rabbiin dilii isaanii araaramu malee hattaa yaftariqaa hanqa wal gadhiisanii gargar deemanitti. Fuula bashaashaan obboleessa kee qunnamu. Attabassumu fi wajhi akhiika sadaqa. Obboleessa kee fuula isaatiif seequun hogga isa agarte fuula bareedaan qunnamuun sadaqaadha jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hogga obboleessa kee qunnamtu nagee isa kennitaa jechuudha. Nagee kennitee fi fuula bareedaan isa qunnamta. Gaafa adda deemtellee obboleessa kee isa booda nagee isaa kennita. Akka amantii Islaamatti namni muslimaa lama hogga wal qunname maal waliin jaa obboleeyyan kiyya? Assalaamu alaykum. Nageenyi Rabbii subhaanahu wa ta'aala sirratti haa jiraatu obboleessa kiyya. Wa alaykum salaam atirratti illee nageenyi Rabbii haa jiraatu du'aayii walii godha namni muslimaa. Gaafa adda deemanoo akkasuma jechuudha. Assalaamu alaykum Rabbii nagee sirratti haa ta'u sirratti illee nageenyi Rabbii haa jiraatu. Akkana jechuun gisee adda bahu namni maaliif assalaamu alaykum waliin jaani beetanii? Si boodaanis deemee maqaa kee xureessurraa nageen sii kanna boo. Gisee wajji dhufee wajjin taa'umsa tokko laaqamu assalaamu alaykum jechuun ani taa'umsa kana keessatti isin miidhurraa nagee isin godhe Rabbiin nagee isin haa godhu jechuudha. Gaafa taa'umsa sanarraa gargar deemanis assalaamu alaykum ani isin booda isin dubbadhee maqaa isin xureessurraa. Waan isin miidhaa hunda isin booda hojjedhee isin miidhurraa assalaamu alaykum an nagee isinii kenne Rabbiinis nagee isinii haa kennu jechuudha akka amantii Islaamaatti. Nagee walii kenna namni muslimaa bakka deemen nagee facaasaa deema. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam salaamtaa tana facaasaa heddummeessa alaa man carafta waman lam tacrif nama beeytee fi nama hin beeynellee fuula gaarii fi salaamtaa facaasaa deemaa nuun jee barnoota ergamaan Rabbii nuu dhaamanii deeman irraa. Kanaafuu wantoota obbolummaa Islaamaa gadi jabeessan irraa fuula gaarii fuula bashaashaan obboleessa kee qunnamu hogga adda deemtullee salaamtaan adda deemurraa. Akkasuma immoo wantoota obbolummaa Islaamaa gadi jabeessan irraa sadaffaan wal ziyaaruu, wal to'achuu. Sahaabaan Rasuulaa alayhim min Allaahi ridwaan. Tokkoon keenya yoonii fi salaata subii nurraa hafe immaa ni dhukkubsate obboleessa keenya takkaahu nurraa munaafiqoomee jenneeti barbaada kaanaa ja'an duba sahaabaan ganda keessa. Eessatti hafe irra salaatarra? Maal ta'e yoo nagayoo qabaatee hafe namni sun munaafiqa, alaamaa munaafiqaati. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam asqalu salaati ala almunaafiqiin. Salaanni akkaan jabaatu nama ummata munaafiqatti salaatul ishaa wa salaatul fajr. Salaata fajriiti. Akkasuma ishaa'i. Takka obboleessa keenya munaafiqa taheeti ni gorsina ja'anii itti dhaqan. Takka ammoo obboleessa keenya kun ni dhukkubsatee ziyaaruu qabna ja'anii itti dhaqan jechuudha. Kana hunda maaliif gooti sahaabaan? Alayhim min Allahi ridwaan. Wal quba qaban jechuudha. Wal jaalatan, wal ziyaaran, wal to'atan. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wajabat mahabbatii waajiba taatee jirti isaaniif sabatti jaalalti tiyya. Eenyu yaa Rabbii keenya namni jaalalti tiyya isaa sabatte tun? Lilmutahaabbiina fiyya, nama naa jecha wal jaalate, wal mutazaawariina fiyya, warra naa je'ee wal ziyaaru, walirra deemee ziyaaraan ibaada. Wal mutajaalisiina fiyya, naa jecha wali qabama tokko keessa wali qabamanii jiraatan. Wajabat jee jaalalti tiyya isaaniif. Isaaniif raggaatee jirti. Namni jaalala Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa waajiba isaaf taate raggaate duba obboleessa kiyya. Yaa obboleetti tiyya. Rabbiin jannata isa badhaasa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Wantoota obbolummaa Islaamaa gad jabeessan irraa wal ziyaaruu wal to'achuun. Kan afuraffaadha wantoota obbolummaa Islaamaa gad jabeessan wal gammachiisuu, gammachuu qalbii obboleessa kee keessa galchuu. Namni obboleessa isaa tokko gammachiisuudhaaf manaa bahe waan inni barbaadu hojjetee obboleessa isaa san gammachiise, sarrahu Allahu yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa san Rabbiin isa gammachiisu malee hin taane. Arra lafaa kaatee obboleessa kee muslimaa tokko waan inni barbaadu beeyta, waan san lafaa kaateetuma isa boodaa gootee fi gammachiiftaan. Idkhaalu suruuri calaa qalbi muslim sadaqa. Nama muslimaa tokko qalbii isaa keessa gammachuu galchuun, gammachiisuun, akka gammadu godhuun sadaqaadha jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Arraan tana yoonii fi wal gammachiisuu dadhabne akkamiin wal gaddachiisuun obboleeyyan kiyya? Faalla jirraa jechuun gadda qalbii wal naquu immoo wanti obbolummaan Islaamaa ittiin gad jabaatturraa wal gammachiisuudha obboleeyyan kiyya. Akkasuma immoo haqa obbolummaa Islaamaati eeguudha. Haqa obbolummaa Islaamaa eeguudha. Wantoota obbolummaa Islaamaa gad jabeessan irraa. Kan duraati ni lakkoofne insha Allah. Yeroon teenya gabaabduu waan taateef. Salaamtaa obbolummaa Islaamaa namni Islaama ta'e tokko assalaamu alaikum wa alaikum salaam waliin jechuu haqa obbolummaa irraa. Iyaadatul mariid, akkasuma immoo obboleessa kee kan dhukkubsate ziyaaruu. Itbaa'ul janaaza, obboleessi kee yoo gama fuula Rabbii deeme obboleessi kee Islaamaa tokko jala deemtee isa awwaaltee isa gaggeessu. Irra salaattee du'aa isaa gootee. Ijaabati da'wa, akkasuma immoo obboleessa kee hoogganiif si afeeri afeerraa isaa isaaf arkamuu, afeerraa obboleessa keetii osoo hin tuffanne obboleessa keetiif arkamuu. Watashmiit alcaatish, nama tokko nama haxxiffate tokko alhamdulillah jee yarhamuka Allah, inni alhamdulillah jee Rabbi faarse, Rabbiin rahmata si haa godhu jettaan atis. Yahdiika Allah, aboo atis Rabbi si haa qajeelchu siin jaa. Haqa obbolummaati jechuun kun hundinuu. Ibraarul qasami, akkasuma immoo kakuu obboleessa keetii qulqulleessuu. Yoonii fi obboleessi kee kan Islaamaa kan Rabbi jecha jaalattu tokko wallaahi waan kana ni goota siin jee. Yoonii fi wanni sun dilii hin tahin. Yoonii fi wanni sun dandeettii ittiin qabaatte kakuu obboleessa keetii qulqulleessuu jecha waan san gootaaf. Ibraarul qasam, kakuu walii qulqulleessuu jedhama. Akkasuma immoo nasrul mazluumi wal-zaalimi, akkasuma obboleessa kee kan miidhamee fi kan miidhellee gargaaruu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam unsur akhaaka zaaliman aw mazluumaa, obboleessa kee kan muslimaa tokko gargaari, kan miidhee fi kan miidhamu sanis. Hayyaa Rasuulallah. Kamiidhe akkami gargaarra? Kamiidhame waan miidhameef gargaarra jennaan ergamaan Rabbii kamiidhe illee harka isaa qabaa badiirra. Kamiidhame sanillee gargaaraa jee. Obboleessa kee kan miidhee fi kamiidhame illee gargaaru. Al-ihtimaamu binnusxi lahu. Haqa obbolummaa walirraa qabnu keessaa tokko isaaf yaaddahuu nasihaa isaa godhuu keessatti. Hogganni dogongore nasihaa isaa godhuu malee itti callisuu miti. Akkasuma immoo qaanyii walii sattaruu. Haqa obbolummaa irraa hogganii fi haqa obbolummaa kana tiisine ammallee gad nuu jabaataa jechuudha. Maaltu obbolummaan Islaamaa? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahaabaan osoo nuti masgida keessa taa'aa jirru ergamaan Rabbii minbara isaan irratti ol bahanii sagalee nutti lallaban jedhan duba. يا معشر من آمن بلسانه ولم يفض الإيمان في قلوبهم. صحابان ergamaan Rabbii dingatuma nu biraa ol ka'ee minbara Rabbii sagalee ol fudhatee nu lallabe jedha. Yaa man aamana bilisaanihi, yaa warreen arraba qofaan amantan. ولم يدخل الإيمان في قلوبهم. جنا إيماني أفان قفر رجل جنا قدم بوئن قلبي خيسا. شوف نبي ربي وني تفكر سينما خان إن يديرون نقول لا تتبعوا عورات المسلمين. أني أبليين كيساني جلد يمتني اللالين هن قطنا بربادنا. ولا تعيروهم إسان هنتك كيسنا. الله مقا إسان بليستني إسان هنتك كيسنا. فإن من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته فضحه ولو في عقر داره أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ربي نمك أني وبليس ساجل ديمي ربي نسك أني ساجل ديميتي إساك أني إساك أني إسا درة منو إسا خيسا تبقى باسا ربي سبحانه وتعالى إن ديمين أني وبليس خيجلا. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا والجله هندلقتنا أني وليهم باسنا قتنين يا ربي سبحانه وتعالى. ولا يغتب بعضكم بعضا قرين خيسا قرين همتنا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. سبو قرين خيسا نجالتني هي أبليس خيسا قدوي جنازة إساء فون مرتني فون سانياتني بربادني فكرهتموه لك والله نجالتني نجبتنا كسقرو بيخا والدوبة والحمتشون أكنوا ما ننجا ربي سبحانه وتعالى. تلافو بليكي عيبي وليس الترونس حق أبلوم مراي أقسم مو وانتوتا أبلوم إسلاما نوف قد جبي سن الراي خندما خفي خندمورا يچو وانتوتا أبلوم إسلاما قد جبي سن الرا والميد الرافي أقسم مو أذا والقدو درراء أدى والرقد جيسو خنهون دراه فقاتشو أبنا من مسلمات وقبليس ساترت أقسم بليس حسدودا waan cufa miidhaa namarratti gaggeessu hundarraa fagaachuu san qofaa miti obboleessa kee tuffachuu dhabu kana hundarraa gaafa fagaanne haqa obbolummaa kana walii guunne obbolummaan islaamaa nuu gadi jabaatti warra rabbii subhaanahu wa ta'aala obbolummaa islaamaa kana jidduu isaanitti jabeeffatee rabbi jecha wal jaalatee akka rabbii subhaanahu wa ta'aala jaalatutti deemee addunyaa fi akhiraa milkaa'u rabbii waliin nu haa godhu. Rabbi jechaan isin jaaladha hunda keessanuu nama muslimaa rabbi nu hundaahoo isaa jecha nu haa jaalatu. Rabbii keenya jalla jalaalu ni dandaha amri keenya hunda nu haa laaffisu qalbii keenya takka nu haa godhu. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.